Kana beektuu laata dhaloonni har'aa baratu tare. Baratu tare bara akka garaa ta'anii waliif laafanii, bara akka firaa waliif maramanii rakkoo fi balloo waliin qooddatan. Bara irkoo waliif ta'anii tabba wal baasanii ofiif beela'anii rakkataa nyaachisani. Ofiif beela'anii rakkataa nyaachisani. Bara santu tare, bara bishaan gaafattu aannaniin simatamtu, bara yoo lafa dhabde dabareen simatamtu, firan qabu jennaan kumaatamni siif awwaatu, rakkoo keetiif jecha kumaatamni rifatu, rakkoo keetiif jecha kumaatamni rifatu. Bara kumaatamni ilmamu dilbiin qotatanii, bara daboo yaammatu lafa hektaara hedduu guyyaa tokkotti qotu, bara coomaa fi dammaan keessummaan simatamu, bara teessumni jaarsaa akkaan sodaatamu, sagaleen abbootii akkaan sodaatamu, rakkoo kamuu dhufnaan jaarsaan furatamu, rakkoon kamuu dhufnaan jaarsaan furatamu. Bara kanattare, bara akkaan qananiin itti yaaddatamu, lafaaf lafeen Oromoo addunyaan filatamu, lafaaf lafeen Oromoo addunyaan simatamu. Aadaan saba kanaa addunyaan bulfamu, bara sirni gadaa addunyaaf fakkeenyaa yoo dagatame malee har'a sirni dimokiraasii sirna gadaa keenya. Yoo dagatame malee har'a sirni dimokiraasii sirna gadaa keenya. Galatooma, ulfaadhaa, Jaal Ejersoo Wallooti.